Eessaa si rukuba? Yaa doktortiyya, mataa kanaas qottoo fudhateetuma bakka lama na saaqe. Qirixxee duudaa kanaas sooftuu fudhateetuma birki birki na baase. Gateetii fi harka kanaas jirmuma quduraatiin na deeqaqe. Garaa kana taatu haamtuu fudhateetuma na seene. Bakka biraa hoo? Bakka nan dhukkubnee jiraasa yaa doktor, mudhii gadiin faa bar kiyyaa mitii wuyi. Eega kan ta'in maaltu si dhibe ree abbaa naa wallaannatu. Qorannaan laaboraatooriidhaa tun akka mul'iftutti dhukkubni kee garaa keessa farmaasiidhaafin sii katabaatii dawaa kana hogguu fixxee deebitee. Niin deebi'a uma yaa doktor, niin deebi'a. Ee, maal seete, wal'aansi kun beeytaa hakima qofaa miti. Wal'aansi guddaan abbaatu ifaa hima. Tanaafuu waan dhukkuba kana si injifachiisu nyaachuudha qabda laal. Haya haya, marhabbaa, maal faadha silaa? Ee laal, nyaata qaama jaaru foon diimaa, aannan, killee, halluunaa fi kana kana, nyaata humnaa fi oowwa kannummaas waan akka deemaa, cooma, dhadhaa, eesoo, dinnichaa fi waan mimmi'ooytuu akka halaawaadhaa, keekaa fi kana kanaas, ammallee nyaata dhukkuba ittisu kan vaayitaaminaa fi mineraala qabu, kuduraa fi muduraa waan akka burtukaanaa, maangoo, salaaxaa, kaarootii fi ananaas fa'a. Tole, nyaachuun sin dhibini jabo lakkooytaa baajeta hoo isin immoo mootummaadha. Maal jette doktor? Ee, dhukkubni kee kun beeytaa tokkoo miti. Dhugaadha, bar bakkinan dhukkubne hin jirtu. Jechuun dhukkubni hogguu walqasa kana beeyta wallaansinii sangasuma takka wal qarqaba. Ee laal, dawaan tokkoof fudhattu kaan sharafsiisaa beeyte. Tanaafuu waan haakimni siin jiru qaceelloo qalbeeffattee sirritti hojiirra oolchuu sirraa eegama laal. Tole, marhabbaa. Tanaafuu waraqaa kanaan dawaa farmaasirraa bitadhuuti. Akkaan itti fudhadhu naaf himanii miiree isaanuu. Ee, ammaas laal, wanni guddoon eeggannaa teetii beeyte. Eeggannaa hoggaa jettan? Akkuma qorichaa sanitti nyaataas eeggachuu qabda laal. Tanaafuu yoo fayyuu feete foon keessaawuu coomaa fi zayitaas, aannan keessaawuu dhadhaa, killee fi qurxummii, deemaas ta'e sukkaraa fi soogiddaas. Ee laal, waan mi'aawaatii fi waan jiidha qabu hunda, waan mi'aawaa hoggaa jennu gaa shukkaraas ta'e mixaaxisii fi kuduraan akka muuzaa fi anaanaas kun hundinuu sukkara qabanii beeyte, kanneen tokkollee nyaachuu hin qabdu laal. Nyaachuu hin qabdu. Ee. Tanaafuu gaa. Tanaafuu. Xalaa farmaasiidhaa tanaas gama ministeera qonnaa naa jijjiiri gaafirraa. Maaliif? Citaa dheeduu malee maaltu naa feree, waan namni nyaatu hunda dhiisi jette. Sheekh, assalaamu alaikum. Waaleykum salaam, seenaa. Haaya. Eessaa baatan? Waajjira eegumsa fayyaarra dhufe. Tole, maal haajamtan? Barnoota tokko uummataaf kan nu deemnaayi kan hojii hirmaattan jennee dhufe. Barnoota hoggaa jettan? Eelaal, dhukkuba zabanaa kanaa fi uummataaf hubannoo kenna jenneeti. Dhukkuba zabanaa hoggaa jettan? Dhukkuba eedsii kana baannaa bara ka dawaa hin qabne kana. Dhukkuba dawaa hin qabne jettan? Eedsii dhabaanna'ee HIV. Tana isinii wajjin ju'an. Maali? Dhukkubni dawaa hin qabne hin jiru, haa rabbiin dhukkuba buuseeti dawaa jala buuse. Dhukkubnummaan hundinuu. Ee, dhukkuba dhiisiiti, wanni dawaa hin qabne numan jirree bar duutilleen. Jechuun? Fakkeenyaaf laal, amma dawaan waraabeessaa wayitaan alaa galuudha. Hagalaanaa seenuu dhabu. Du'aa hoo? Ilmoo dhalu. Eedsii hoo haya? Zinaa godhuu dhabu. Obboleessa abbaa dukkaanaa. Maal feete? Wanta wantaa qabda. Maal jette? Wanta wantaatiin baanaa bar. Koondom hin jettuure, kan qabda akka beekta sirraa. Duramee. Si garsiisu? Kanarra wayyaa laalime. Kun si hanqatee moo? Ee, haa kophee hulakkooysa fi malee wayi uffataniisa. Jechuun saayiziin isaa tokko waa bar hundinuu ni harkifata. Bishaan itti neeyxu. Baaljiin agarree jaa bar. Taatullee haa. Taatullee hii. Jechuun qiimaa qaama kiyyaa habeeku ana mokkam. Eegasii bugaa. Maal jette? Feestaala bitadhuun jee eega of si hanqata. Haya gaamee, walgayii teenya tana goolabuu keenyaan duratti namni yaada qabu yoo jiraate. Eelaal, akkuma waltajjiirraa ibsametti dhukkubni eersiidhaa kun Dargaggoota humna oomishaa tahan gabaabse. Ammasuma takka ammaas diinagdee biyyaatis laamshaysu jira. Wanni biraa haftuuti nu kaarraan tana walgahii tana irratti arkame kun hafirrirraan du'inni jira. Hin jiru. Ammuma ammaa tanatti meeqaatu sireerra jira dhiiro. Afooshaan taatu maallaqa dhadhawatte. Sharaan har'a mooraa tanaa buqqa'u duruu boru mooraa taan dhaabbate. Hojjataan taatu awwaalcha malee carraaqata dhabe. Kanaafuu dubbiin tuni tallaaftu laalluu mitiin ja'an. Yaada biraa ka qabu jira. Anammoo naan taaneen ja'a. Maaltu siin ta'in? Wannummaan hamma ammaa haasawan hundinuu Hayi, eersiin balaa biyya buuse hin qabu jettaati. hin qabu ee. Hakkuun namaa kadhumu kunoo. Haa du'u haa guyyaan isaa ga'e. Akkas hin jenneeti. Maal immoo ati hojiin ta'e? Sanduuqa reefaatiin tolche. Irratti isin na yaamtanii akkamittiin hafa silaayis? Ee muummee tokko sii mataa hin bar. Maaliin ta'e ja'a? Maallaqa tokko na dhoorkate ja'a bar. Maallaqa akkam? Ee mee dhuguma rabbii sanii arraafni arra jiru mormi goggoga. Heera uumaadhaaf himire. Kanaafuu mee arra addunyaa boru akhiraadha. Lakki. Akkam? Har'aan hadaa boru isinii naannoo. Maal jettan? Muummeen bar haanaa kakatu ja'a. Bara'atu moo irbuudhaan hamma fedheenuun kadhaatu. Jettee Ee kunoo harka kitaabaa. rabbiin natti qoon qabu jetta ammaati. Ee. Kakadhu haya. Irbuun torba olii ta torba gadiin haa waraantu. A'aa Akka bara'aturraa suuraa fuudhe suuraan irraa fuudhu. miti Aduun dhihaa deemtu turreeffa kiyyaanaa deemtu. hin taane Qaqara na haa cabsu. tabiraa Balaa biyya hin jirre natti haa buusu. hin taane kunis Akka boombaa hararri na haa goggoisu. amma hate kuno.